harka fuuna kam jirtu dhoftootaa fi maatii waldaa hojii gamtaa keenyaa odeeffannoowwan torbaniif qabanne simbiraan geenyaa duraan dursee oduulee ijoo. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waayee torbee dabarsine keessa miseensota isaa 67 qarshii miliyoona 102 ol liqii kennuu isaa beeksise. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waayee galmee liqii ji'a caamsaa eegaluu isaa beeksise. Oduuwwan kanneen hojiin anaatoo mangistuutii hanga turte keenya xumuraatti nu waliin tura. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waayee torbee dabarsine keessa miseensota isaa 67 liqii miliyoona 102 ol liqii kennuu isaa beeksise. Awwaach miseensota isaa 6 fi saalu qusatanii gaaffii liqii isaan dhiyeessan irratti hundaa'uun torbee dabarsine keessa bilii 28 hanga caama 3 liqii idileetiif qarshii miliyoona 8.5 ol bittaa konkolaataa manaa fi daldalaatiif liqii miliyoona 78.4 ol akkasumas liqii bittaa ijaarsaa fi haaromsa manaatiif qarshii miliyoona 13.1 ol walumaa galatti liqii qarshii miliyoona 102 ol kennuusaa hooggantuu kutaa liqii kan ta'an aadde Misraach Eliyaas ibsaniiru. Baasaalifnu saamint torbee dabarsine keessa ebila 28 hanga caamsaa 3 miseensota isaa 67 qarshii miliyoona 102,096 liqii kenniniirra. Innis liqii idileetiif qarshii miliyoona 8.5 miseensota 23 liqii daldalaatii fi miseensota 2 liqii qarshii miliyoona 2 kenniniirra. Bittaa konkolaataa manaatiif miseensota 3 liqii qarshii miliyoona 7.6 kennameera. Akkasumas liqii konkolaataa daldalaatiif miseensota 32 liqii qarshii miliyoona 7,790 kennameera. Inni kan biraa bittaa ijaarsaa fi haaromsa manaatiif liqii qarshii miliyoona 13.1 miseensota 7 kennuu danda'ameera. Walumaan galatti miseensota 67 liqii qarshii miliyoona 102,096 kennuu danda'ameera jechuudha. Liqiiwwan torban darbanii waliin yeroo wal biraa qabne ilaallu kan torban dabarsine raawwii olaanaa agarsiiseera jechuudha. Hojii haaromsa riifoormii waldaa hojii gamtaa Itoophiyaatiin eegalame itti fufsiisuuf koreen dhaabbii dhimma qonnaa mana maree bakka bu'oota uummataa haala gaariin of beeksisu akka qabu beeksiseera. Koomishinii waldaa hojii gamtaa hojiiwwan haaromsa eegale akka hin sutanneef of guddisuu irratti xiyyeeffachuu akka qabu koreen dhaabbii dhimma qonnaa mana maree bakka bu'oota uummataa beeksisaniiru. Koreen dhaabbii sochii koomishinii ilaalchisee ilaalcha dirree kan taasisan yoo ta'u qabxiilee ilaalcha kana keessatti argaman galma waajjira muummee waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waas keessatti dhiyeessee jira. Qindeessituu galee kanaa kan ta'an aadde Latiifaa Abbaatamam akka jedhanitti koomishinichi hojiiwwan haaromsa eegalamanii fi jijjiirama argame uummanni akka beekuuf of beeksisuu qabna jedhan. Uummanni bu'aa koomishinicha irraa barbaadu mirkaneessuuf yuuniyoonota waldaalee fi federeeshiniiwwan waliin hariiroo cimaa uumuu akka qabu aadde Latiifaa hubachiisaniiru. Itti aanaan koomishinii koomishinarichaa obbo Abdii Mohammed karoora kana dhugoomsuuf koomishinichi hordofuu fi deeggarsa akka godhu koree dhaabbataa gaafataniiru. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waajjira galmee liqii ji'a caamsaa eegaluu isaa beeksiseera. Waldaan hojii gamtichaa liqii qarshii biliyoona 1.6 miseensota isaatiif kennamu caamsa jaarraa eegalee gaaffii liqii fudhachuu eegaluu isaa ibsuudhaan yeroon turtii galmees guyyoota 16 akka turu ibsameera. Galmeen liqii kun damee hunda keessatti kan raawwatamu yoo ta'u ji'oota 2 keessatti qarshii biliyoona 1.6 kan kennamu keessaa 25% liqii bittaa konkolaataa haaraa fi yeroo oomisha isaa waggaa 10 gadi ta'eef kan kennamu yoo ta'u 25% ammoo miseensota ijaarsa bittaa fi haaromsa manaatiif liqii fudhataniif kan kennamu yoo ta'u 50% kanaaf ammoo akka liqii tajaajila daldalaa fi hawaasummaaf kan kennamu ta'uusaa ibsameera. Kanaaf miseensonni ulaagaa liqii gaafachuu barbaachisan guutan galma akka jiran hooggantuun damee meeksikoo aadde Zinaash Boggaalee himaniiru. Kagimboota 6-16 dirasi. Caamsa 3 irraa kaasee hanga 10 gaaffii liqii miseensota keenyaa ni fudhanna. Ulaagaalee irraa eegaman akka guuttatan taasisaa jirra. Miseensonni guyyaa 10 kana keessatti wantoota liqii argachuuf irraa eegamu guutaa jiru. Nutiis miseensota haalaan galmeessaa jirra. Miseensonni liqii gaafatan gama isaaniitiin caamsa 6 irraa eegalee liqii fudhachuuf galmaa'uu isaanii ibsuudhaan qarshii liqeeffatan ittiin hojjetanii jijjiiramuuf liqii isaanii deebisuuf kutannoo qabaachuu isaanii himaniiru. Sumee Abaayyoo Abdullaa ibbaala. Maqaan koo Ababaayyoo Abdullaa jedhama. Waggaa 2 dura ture miseensa Awwaach kanan ta'e. Ergan galmaa'ee boodas qusannaa kiyya haalaan qusachaan ture. Yeroo ammaas qusannaa dura narraa eegamu xumuree galmee liqii taasisuudhaan ulaagaaleewwan liqii argachuuf narraa eegaman guutee xumureen jira. Sumee Taadiyoos Girmaa ibbaalaa. Maqaan koo Taadiyoos Girmaa jedhama. Miseensa Awwaach kanan ta'e fulbaana gubbaatti ture. Qusannaa ji'oottan 6 booda liqii konkolaataa gaafachuufan asitti argame.
galmeen liqii ji'a caamsa jaarraa eegalee ilaalchisee dameewwanii fi kutaan liqii qophii barbaachisaa taasisuu miseensota tajaajila liqii barbaadan eegaa jira kan jedhan hooggantuun kutaa liqii aadde Misraach Eliyaas miseensonni gaafilee liqii walqabataniin kamiifuu dabtara miseensummaa isaanii qabachuudhaan damee waldaa hojii gamtichaa naannoo isaaniitti dhiyaatu deemuun tajaajila kamiyyuu argachuu akka danda'an himaniiru. Gimboos 6 la tajamarawo. Galmee liqii caamsa jaa irraa kaasee eegalleef dameewwanii fi kutaa liqii qophii taasifnee miseensota keenyaa eegaa jirra. Miseensonni gaaffilee liqiin walqabatan kamuuf dabtara miseensummaa isaanii qabachuun damee waldaa hojii gamticha naannoo isaaniitti dhiyaatu deemuun tajaajila kamiyyuu argachuu ni danda'u. Hordoftootaa fi maatii waldaa hojii gamtaa keenyaa odeeffannoowwan yeroo garaagaraatti miidiyaalee hawaasummaa keenya gubbaatti sinbiraan geenyu akka hordoftanii fi yaada keessan akka nuuf kennitan kabajaan isin gaafanna.